sai? Kotu me kamadi sarara faca sentoko arra saganta kamna marianna. Adesi sai? Kaleche galgala kumari annetti maati ojini kamadi sarara faca nanne ko pohne arra maati kenya ojini habane faca sa. Mala sarar rikuni tau aku magara ditne cha faca sa wiyan jira. Sarar ribari bua kaba. Bua saatis tokko tokko nin bektu wan bekne ta e sittani ma sarara faida ni kaba. Aku mak arah sih, betulnya cakap asu ayah mati dia nyale mana berusaha rau buta, kubah ke, wanen dan dengnya, ani betulnya cuma cakap asu kan dan je. Faida sambil tu umbaran ni, sitta ni mah faida kaba. Naaf galu di dia betulnya cakap. Lagi faida kaba, faida ni sa, mal kaba sih ta, tu kopa minani hektara tu kotti kamadi pacas nu. Akka yeroo bittinnee caatitti kumtaala tokkoo fi walakka haka kumtaala lamaan nu soqu. Amma yeroo ammaa kana erga sararaa facaasuu qabnee teeknooloojii wajjin deemuu qabaanna teeknooloojii ani qamadiin hektaari tokko kumtaala tokkoo fi kiiloo 25 nu soqa madaamaraas akkasuma hin qusata. Faayidaan isaa kana fa'a qaba. Kanas waan of keechaa qabu atillee kana beeki. Maatiin keenya si'oo irratti bobba'e boruuf maatiin keenyallee muuxannoo argata. Biyyallee hin barsiisa. Deebi'eetis immoo callaan argannus callaa gaarii arganna. Shoggaru afookaniif tokkotu afis sarara keecha deemne waan aramaas keechaa guurruuf waan kutkwaatoodhaafis nuu toluuf isa nuu wayya faayidaan isaa kana. Baasii guddaa qabaa sanyii irrattillee nama soqaa qotiyyoo irrattillee nama soqaa madaabaraa irrattillee nama soqaa kanan beettu obbo Geetu ati. Maali? Agama teknologi wajin dia mau nubar baca sa, bahasa mal nubar baca sa, buah gari argan na, akem itu walal teta agama Dewi akan ana devs ta sararan hero bayar dofa cah, walal teti, akem itu jecak ana ana devs, jecak ana sirra agama. Ye ye, orang. Ye, Nora. Naga itu. Nora, akem itu. Naga itu. Akem. Jira galat orang. Nora. Jor lek kesu me aspira bi kesu man nuruhe. Eva. Yeni kota Nora serata serata ni ta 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 yes ta ta ujeta misoma ganda kana ubo balacho ta shoma tanje dama du same wala baran makan kesane yu jeda ma sai bakala tole me sinille me makan kesane na barsisa ani boge to nu se tinje dama gari da ubune dalla kesan kana du darbu Yos ini tercani segala kesan agai, nol mor mita agai, memal ratu nol mor majir tani, dona ibsi tani. Iya ni, ane akati mana aku antar ratu nol mor majir, ane sararam fajasna teknologi ojin demna, jadi tani ti mor majra, isi ni mu aku ada duri titi bitne sarar fajasna, jenne nol mor majra. Jari dah. Me one sini ingat ini mali sini apa mana gitu juga. One nak tinggal leh, dole mana berusaha otti, basi nuar baci sa, otti yo jalan ti seni jalan ti, madawar arat ti, kena formal. Mana nama bal labar bada, basi bal labar bada, sarada pecahsun kuni, kena fe, nuar baci tu kan jero, kapten je cula, sini tu mormai raya cula, sini mormai je tu begitu. Animo karena mormani jero sa duram bitne cangku ni ada dua bata fara ya sanyi sifita karena animo sarara faca cangku ni teknologi ya jinde mudah hal agar ida tokofa sanyi kusata madamara asin kusata ini omisha fi omistumma kenya sin debala challa agari arganna karena apa ni timur mat ojira isi ani akannya faca cangku ni jero isi animo ain tau humna nama tu sinufita. Madamara ratus, sanyi ratus, kothi ratus, nama nu berba aja sa. Entah aku mau duri titi, bitne cha, apa cha, neti, kanan ratu walumur mat ojir. Thule, atas isai, amma walumur mukhe sami. Wanda nama anggal ratu walumur mukhe sanggar ida. Amma sarara faca sur ratti, faida ni sarara faca sur fi, sarara faca sur abu. Malak kata ratti walumur majir tani.
fakkeenya amma yeroo darbee bara darbillee bara dheeraa wajjin hojjechaa turre bogeetuu yeroo sararaan inni facaafne bittinsaa facaasu oomisha hektaara tokkorraa naannoo kumtaala 30 qofa kan argachaa ture ta'uusaati. Ergamoo sararaa facaasu eegalee hektaara kanarraa yookaan hektaara tokkicha kanarraa kumtaala 60 argachaa jira. Amma oomishni keessan lafuma sanirraa gara kumtaala 60tti ol guddatee jechuudha. Sararaa facaasu eegallaan teekinooloojii sararaa facaasu kana fayyadamnaan jechuudha. Amma oomisha argattan kanarraa yeroo kumtaala 30 argattan san kumtaala 5 mana keessaniif hambifattanii yoo jettan kumtaalli 25 san immoo odoo hin gurguranne jettanii qarshii naannoo qarshii 3,500 kan gurguran ta'a jechuudha kumtaala tokko. Isaan yommuu baay'ifnu naannoo qarshii 1,800 argattu jechuudha kan kumtaala 25 kan. Gaafa immoo kumtaala 60 argattanii kumtaala 5 irraa yommuu fayyadamtan kumtaala 55 gurguraaf yommuu dhiyeessitanii kumtaala 55 kana 3,500 yommuu baay'ifnu gara qarshii 1,180 kan argattan ta'a jechuudha. Amma qarshii kana immoo wal bira qabnee ilaallu galiin kun galii keessanii gadi kiisi keessaniiti. Wal bira qabnee ilaallu walirraa hir'ifne naannoo qarshii 1,100 fi wayiti garaagarummaan isa gidduu jiru jechuudha. Yommuu sararaa facaastan galii qarshii gara 1,100 ta'u kana argattu jechuudha. Yommuu sararaa malee facaaftanii bittinsaa facaaftan immoo qarshii kana dhabaa jirtu jechuudha. Kuni miidhadhaa jechuudha maatii kanaaf. Kanaaf sararaa facaasuun barbaachisummaan isaa olaanaadhaa jechuudha. Callaa fi callooma keenya dabalaa, callaa fi calluma keenya dabaluun immoo galii keenya, galii kiisi keenya dabalaa. Galiin kun immoo dabale maatii keessan ittiin guddifattu, ittiin barsiifattu waan baay'eef isin tajaajilaa jechuudha. Kanaaf kanarratti mormuu qabdanii waliin taatanii abbaa warraatii fi haadha warraa taatanii too'ii maatii keessan wajjin taatanii walii galtanii teekinooloojii sararaa facaasuu kana bal'innaan warruu hafillee kan qabdan irratti bal'innaan akkuma walii galaatitti warruu keessan hundumaa gosa oomisha garaagaraa beeqalaa, qamadii, garbuu irrattis teekinooloojii kana babal'istanii itti fayyadamuu qabdu. Kanaaf kanamee akkamitti hubattu yaada kana jechuu barbaadetanii. Abboo galaachoo jechi keessa sirriidha. Ani akkanatti dura naaf hin galle galii kana dhabuu hin qabnu maatii keenya wajjiniin kara hojii hin baana sararaanii. Tole ka abboo galaachoo nu barsiiste karaa ooyiruu keenyaa kaanee adeemnu dasnu jedheeraa itti gammannee jirra. Barumsa kana fudhannee karaa ooyiruu keenyaa facaasaa sararaa maatii keenya wajjin adeemna. Tole kaanillee itti gammadeera walii galuu keessaniif beena agarba ooyiruu adeemna. Eshi galatooma an deemaarra amma kara maatii. Ijoollee ka. Tole obbo Geetu amma ooyiruu keetii irratti argamna. Amma teekinooloojii sararaa facaasuu kanaaf mee maaltu isin kakaase itti ibsuu dandeessu? Eeyyeen wanti nu kakaase yeroo adda addaa miidiyaa irratti hin argina. Qonnaan bultoonni adda addaa miidiyaa irraa hin dubbatu barumsa fudhatanii muuxannoo garaagaraa argatanii teekinooloojii wajjin deemuudhaaf gisee ammaa sararaan yoo facaasan oomishaa fi oomishtummaa shaggaa argatu. Yeroo duraanii ooyiruu akkuma argitan kana ooyiruu kanarraa yeroon kumtaala 20 argadhutti jira. Yeroo ammaa kana immoo ooyiruu kanarraa dachaa callaa dachaadhaan dabalee naannoo kumtaala 50-60 argachaa jira. Kanaatu kan nu kakaasetoo anallee sararaa na facaasisu na qabsiisa. Yaanni ati nuu kaafte baay'ee gaariidha. Haala kanaan hojii keessa galuun keessan teekinooloojii kanatti fayyadamtanii baay'ee namatti tola. Amma haaluma amma isin ibsitan kanaan qonnaan bultoonni naannoo keessan yookaan ganda keessanii akka isin ammoo ooyiruu keessanitti hojjechaa jirtanii fi of qopheessitanii maatii keessanii walii galtanii hojiitti bobbaatan kanatti qonnaan bultoonni biroo akkamitti hubatanii jiru? Baay'ee shaggaadha obbo Balaachoo gaafiin ati na gaafatte kuni. Nuti akkuma maasaa ooyiruu kan naannoo kanatti argitu kuni naannoon kuni amma kilaastaraan faca'a. Kilaastara qamadiiti. Kan faca'us sararaanii. Kan qotiyyoodhaan facaasus qotiyyoo sararaan facaasa. Kan maashina sararaatiin facaasus maashina sararaatiin facaasa. Kan bara ta'e sararaan kan facaasus hin jira. Kan sararaan hin facaasnes hin jira. Qonnaan bultoonni kan hubannoo sirriitti hin qabnes. Teekinooloojii sararaa yookaan paakeejii sararaa qamadii sararaa facaasuu kanaan wal qabatee wal qabsiisee wanti simmee akka har'a hojii kana ittiin hojjennu meeshaaleen isin qopheeffattan maal fa'a jedhamee nu ibsuu dandeessu? Kino akkuma argitu qotiyyoo qopheeffadheen jira. Meeshaa isaa wajjin hundaa qopheesse. Humna namaatis kan madaamaraa naa facaasu kan sanyiis naa facaasu qopheeffadheen jira. Waa'ee sanyiitii fi waa'ee madaamaraa immoo
ታኘት ነው ላለ ወጅማላ አለ እሺ ገዳቴ እሺ ቶለካ ኩማርጊ ተከናረ ጦሩ ከነረት ከነን ቆፔች ፈከኝ ፈክታረ ተኮፊ ቀመዲ ኩምታለ ተኮፊ ወለካን ፈየደማ ኤንፒኤስ ሞ ማዳመራ ከነን ፈየደሙ ከነሞ ሄክታረ ተኮፊ ኩምታለ ተኮኒ ቆፔሴጅራ ዩሪያ ሞ ኩምታለ ለማን ፈየደማ ማሳ ከነረተቹራ ኢሳን ፈየደሙ ከነሞ ዩሪያ በከሰዲ ተነዳን ቆዳ ኢሳ ሰደርካ ተኮፋይ ቡያ ሀራ ከነ ወልት መከየተን ቲንፈጫሳ ስሪ ዳባ ኤጋሪ ዳ ሃሉማ ሳይንስ እንጀዱን ሃሉማ ሌንጂ ፍጥተኒ ዱራ ሲን ሌንጂ ነፊ ቲኖጀቻ ቱሬን ፈየደማ ጅርታ ወኔ ደጎንጎረ ቀቦስ ከሰንጅሩ ታውሌ ወልት መከፈጫሳ የተይርታ ሜ ታውሌ አካታ ተወልት መከመት ፈጨው ኑተጋርሲስታ ዴቢሞ አካታ አማ ሰራራን ትፈጫሱ ደንደኙሌ አካታ ሰራራን ትፈጫሱ ደንደኙሌ ኑተጋርሲስታ እሺ ካስንተ ነገርሲሳ ጣዎ ዩሪያ ከነት መኩ ወንድራት ሲንት ተመጣኒ ወልት መካ ይሳክ ነው ነው ከነት ወልት መካማ የርገነታት ወልት መከ ወሊንገይ ቦዳሞ ያው ሰራራኒ ዩሮ ፈጫስ ሲንተ ነገርሲሳ ከነት ፈጫስ ኒና ፈጫስታ አትሞ አደስሳይ ታውን አቡስታ ካካ ከረ ወሩት ተገርሲስ ነው ቶለ ቡጌቱ ሜ አዳፈገኝ ሰራራፊ ሰራር ግዱ ሀገሚ ይሙ ሰራራን ፈጫፍተን ከነይቹ አዳፈገኝ ሰራራፍ ሰራራ ጅዱይ ዱርሳ ሞፈረክያቹዳ ከነን ቲንቆቱ ሞፈርክያ ዲግሪኒሲያ ቀቀሎዳ ቀቀልስኔ ተጀና ከፈጫሳ አደኩባት ቀምና እሺ ሞፈረጅ ዳንጋንሺ ዳሪ ዳሪ እሺ ሀገሳንቲ ዲግደማ ቆፋ ዳኒ ሰኚዳ ሰኚዮ ፈጫሱ ሰኚ ሰራረ ገመና ከነረተነ ከነት ፈጫሰይ ቹዳ ከነት ገመና ረተነ ከነት ፈጫሳ ሰራረ ቦይ ገመና ከናኒ ኢሳውን ፈጫሱ ሰኚሞ ዲየነቺ ተዘጨ አዋልኩኒ ሳንቲ ሰዲ ሀገሸኒ ብቻ ገደዋላ እኒ ለማታሞ ማዳበራዳ እኒ ፒኤስሲቪ ዩሩያ ወልት መከንጅራ እኒ ሞ ወልት መከይ ፈጫሱኩኒ ኢሰብራ ገደርባ ቦይ ከነከይጨት ፈጫሰይ ቹዳ ኪኖ ከነት ቦይ ከነከይጨት ከነት ፈጫ ኢራገድሲቃ እኒ ጋዲ ፈገኝ ኢሳሞ ሳንቲ ቶርባ ሀጋ ኩዳኒ ጋዲ ፈጋታ አሁን ሳንቲ ቶርባ ሀንጋ ኩዳኒቲ ጋዲ ፈጋታ ሰኝሞ ሳንቲ ሰዲ ሀንጋ ሸኒቲ የተ ይርታ ማሊ ወልቲ ማኩ አብደ ሰኝ ከናፊ ጣው አኩልቲ ማከሜ በከተኮት ፈጫኒ ወንቲ ሰጎዲ ማሊ ራኮ ኡማ አኩማኑ ባርሲ ሰኒት ሰኝ ሳ ከነጉባ የሞ ሰኝ ከነፈጫፍተኒ ወንቲ ኢጆፊ ኦፌገኖ ጉዳ ከነስም በርባችሱ ማሊ ደሜ የተያድ ወንት ኢጆኒ ኦፌገኖ ጉዳኑ በርባችሱ ቶኮ ሜሻቲን ቆኑ ሜሻንቲን ቆኑ ዲግሪ ፊሞ ፈርከኛ ወልማገለት ሳንቲ ዲደማ ከንጫለ ቹዳ በልኒ ሳይቹዳ ከንቲን በከዶቲ ወራኒ ቦይ ፉቦይ አዳኑ ኡሳ ሰኝ ፈጫንሰንለ ሰኝ ቁልቁሉተ ከኖማ ኦፍከቻን ቀም ከን መርጉ ደንደው መለ ዝምጀኔት ሰኝ ጨጨባፊ ሰኝ ኛተማ ፈጫኑ ሰኝ ኦ ፈጫኑ ሳንቲ ሰዲ ሀገሸኒ ጅዱ ጫላ ገዲ ፈገችኔ ፈጫሱን ቀም ኩንሶ ፈይገነውዳ እን ብራሞ ማዳመራፊ ሰኝ ወልጥቁን ቀቡ ማዳመራስ ካንቲ ፈጫኑ ሳንቲ ቶርባ ሀገ ሳንቲ ሰደቲ ጅዱ ገዲ ፈገችኔ ፈጫዝና እን ኩንሶ ፈይገነውዳ ከኒን ኦፈግነት ኡፍዝነይቹዳ ፋይዳን ሰረራ ፈጫሱ ሞ ሞይ ማልማሊ በልና ናይፍስቢ ፋይዳኒ ሰረራ ፈጫሱ ወንቲ ንፈየዱ ተኮፋ ጫላ ከኛን ቁሰታ ጫሰኝ ከኛቹዳ የሮ ፈጫኝ ሄክታረ ተኮፊ ኩንታላ ሀገለማ ፈጫኛ ዮ አርካን ቢትነችኑ የሮ አማካና እርገ ሰራራን ፈጫሱ ቀምኔ ኩንታላ ተኮራ አገ ኩንታላ ተኮ ወለካ ሀገስ ፈየደማ ተጅራ ህርዳዳ ሲስኔ ተ ሳንቲ ዲደማ ዲደማ ፈጫኝ ሾገሩፊስ ወከኔፊ ኮተኮቱ ሳቲፊስ ፈራራማ ቢሱፊስ ኑቀርቃራ
Inni biraammo gara biraatitti hin deebi'u. Callaa keenyas kan duraan gadi bu'aa argannu callaa gaarii arganna kana kana nu fayyada jechuudha. Ogeetu erga qonnaan bultoota birootiif dabarsuu barbaaddan meenu ibsaa. Eshi akkuma waliigalaatitti akkuma nanni muuxannoo argadhee sararaa facaasuu baradhee callaa gaarii argadhee callaa irratti immoo callaa san gurguradhee galii gaarii argadhe kanatti qonnaan bulaan ganda keenyatiimuti aanaa keenyatis muuxannoo kan akkuma baradhe kanatti baratee akka facaasu ergaa kana qonnaan bulaa hundaafuu nan dabarsa. Eshi addasisaa iddoo dura nu mormaatti turtanii. Paakeejii kanaan fayyadamu irratti yookaan sararaa wanta qamadii facaasu kana irratti mormaa turtanii amma garuu gara hojiitti seentanii dhuunfaan taatanii kan hojjechaa jirtan ta'uu keessanii yeroo fi humna keessan aarsaa gootanii iddoo kanatti nu argamtanii muuxannoo kana nu dabarsuu keessaniif ulfaadhaa galatooma isiniin jedhaa. Eshi ulfaadhaa isinis galatooma. Anillee xiqqoo isiniin gargaaraa yeroodhaaf hojii kana. Eshi.